Do you know? Gaafa Stanford University seenee waan tokko barreessuu eegalu hayyoonni Oromoo diidamii wayii ta'an akka Stanford irraa ari'amuuf abbaan isaa nama fixaa jira abbaan kiyya bar qaata du'e barreessanii turan bar. I never took it personal and I don't take it personal. Waaqi Rabbi hoggaana uumuu saba kanaaf waa buusi jedheeti. Hamma danda'e buuseera. Gara fuulduraas karaan itti amane warra waliin amannu wajjin hojii qabatamaa saba kanaaf ta'u. Uummata hin dhaggeeffanna. Jawaar uummata Oromoo dhagaye ka jetteefi nan dhagaya bar. Sis nan dhagaya. Kaffallaa keetis jiru nan dhagaya. Ofiis nan dhagaya. Garuu waan si gammachiisu sitti himuun. Kaati jettus dhagaye, ka uummanni biraa jedhus dhagaye, waan hin barnootaan qabu, waan hin muuxannoon qabu laaleetiin madaalchisee waan saba kanaaf biyya kanaaf ta'u jedhu hima. Kun si gammachiisuu dhabuu danda'a. Ani garuu si bashannansiisu as hin jiru. Ani ilaa dhiisa harka dhiisa. Uummata miliyoonaan baasee jira. Hin danda'amu osoo jedhu qabatamaan hojii hojjedhee agarsiisee jira. Ani faaruu hin barbaadu. Faarfamee nagayee jira. Bakka amma jirutti umriin amma jirutti yoomiin du'aa isaa hin beeku. Sadarkaa amma jirutti qeeqa sodaadhee balaaleffannaa sodaadhee waan uummata kana qilee hamatti galchu hin lallabu'an. Ani waan meeqatis dabreera. Waan nan hojjedhe jedhu waan hin baradhe hojitti raawwadhee osoo agartan hojjedhee agarsiiseera. Hojjedhe gaafsanillee osuma akkanatti mormamuu bar hin beeytanii miti. Reefu Girmaan jee ture gaafa biyya kana dhufu OPDOtu ergeedhaan. Duula meeqa godhame. Waan tokko tokko mataa otoo olii kaasuu baanne. Uummata irra deemnee hin dhaggeeffanna. Garuu waan popular ta'e qofa. I was a populist. I've done it bar. I know how to do it. Halli qabatamaan Oromoo fi Itoophiyaan keessa jirtu garuu populizimiin hin hojjetu. Populizimiin Abiyyiin bakka geessi agartanii jirtan. I will tell you. Amma kan barbaachisu nitti himu. It requires honest, serious conversation. Serious conversation. San immoo godhaa jirra. Waan akkana televiziyoon osoo hin ta'in qubatti hayyoota keenya wajjin, manguddoota keenya wajjin biyyattis godhaa jirra ammallee hin goona. Haala qabatamaa jirru keessa jiru laallee biyya ceesisuudhaaf kan itti deemu ta'a jechuudha. Waa'ee walabummaa Oromiyaa irratti yeroo tokko tokko waan hogganni birallee hin jedhin jettu bar. Hogganni Oromoo Oromiyaa hin foottosinaa Itoophiyaa hin diigna jedhu hin jiru. Waan saba keenyatti diina guuruu hin dubbatin Rabbi jedhaati. Even the farthest left qabsoo Oromoo keessatti ummanni Oromoo hiree isaa ofiin akka murteeffannu aangeessina jedha malee hin diignaa hin fottoksinaa. This is negatives. Nuyi garuu akka kaafaa'utti paartiidha nu. Gaafan aktivistii ture humna gama lamaraa jiru qabadhee deemu waan hin qabuuf veeg ture ejjennoon kiyya. Garuu hoggaan paartii seenu ejjennoo clear ta'ee paartii qabuttan seene. Nuyi Itoophiyaa tokko taate ta federaalawaa taate sabni Oromoo fi saboonni biroo ittiin uf bulchan biyya immoo waliin bulchan jaaruu barbaanna. Ejjennoon keenya veeg ta'uu hin danda'u. Kana hoggaa jennu garuu ummataa murteessinee humnaan irratti fe'ena miti. Yaada faallaa jiru sun bilisummaa qabaachuu qaba. Kabajamuu qaba. Ejjennoon nuti Oromoof qabnu kan Tigraay irratti qabnu tokkuma. Biyya Itoophiyaatiif sablammoota Itoophiyaatiif wanti gaariin sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'e kan sabaaf sablammoonni itti of bulchan jaaruudha jenneeti kan amannu jechuudha. Ka maaliif tuur kana yeroo ammaa gootan rakkannee bara. Yoo achi turre maaliif nurraa turtan maan dhufnee jedhama. Yoo dhufnu immoo maa dhuftanii jedhama. Ilaa isin yaanne isin dubbisuu barbaanne tokkoffaa yaada qabnus dhiyeeffachuu barbaanne kanaaf dhufne
ka waboo wajjin nuyi waboo gargaaruu hin dandeenyu. Nuti paartii karaa nagayaatiin galmaa'ee seera biyya sanii kabajee hojjetu. San qofa osoo hin ta'in waboo wajjin garaagarummaa tooftaa qabna. Nu qabsoo nagayaatti amanna. Isaan qabsoo nagaa hin hojjenne jedhanii qawwee kaasanii qabsoo hidhannootti jiru. Akkasii miti. Nuyi akka paartiititti tooftaa fudhanii jira. Tooftaan biraa dogongora jennee amannu. Garuu why don't you give us credit? Biyya xiqqooma waa'ee nagayaa dubbachuun waboo jettee yaamuu dhiisii cinama goruun nama ficcisiisu keessatti nuyi bar paartiin keenya bar koongirasii taa'eeti ejjennoo tokkoon wanni shanee jedhamu hin jiru waraana bilisummaa Oromoo malee jenne barnu. Where were you? San qofa miti bar. Dargaggoonni kun waraanni kun dhiibameet bahee shiftaa miti. It's not a rebel without cause. It is a rebel with just cause. The government must sit down and negotiate jenne. Finfinnee teenye diaspora teenye mi bar. Finfinnee 4 kilo cinaa teenye dubbanne bar kana. We know what we're doing. Garuu warri waboo deeggarreettan akka ijoollee san hin miinetti of eeggannoo godhaa. Because we know what's going on. Hin qoqqoodinaa ijoollee. Isinitti himna. Walitti hin naqinaa. Leave them alone. Do I have to say the details? No. Waan hojjetamu ala kanatti eega dhufne waan agarre baay'ee jira. Waan nama qoqqoodu. Waan nama lubbuu fi kennee jiru gartuutti qoqqoodee wal ficcisiisuudhaaf shira jiramu hin beekna bara. Ta'a keessaa kana. Nu miti kan ijoollee san miidhaa jiru. Nuyi hamma humna keenyatti hojjechaa jirra. Namni hojjetu waliin lolu kataa'ee odeessiif nama walitti naqa. Asirratti neema. Kanaaf how about you put your money where your mouth is? Put it there. Action speaks louder than words. Okay? Whatever you do, don't be destructive force. Whatever you do, don't be destructive force. Nuyi karaa itti amannee jira. Yoo dandeessan gargaara. Yoo dandeenye karaa hin ta'a jettan san gargaara. Garuu negative energy ila nuyi ummata keenya keessa jirra. Ummata keenyatti gad deebina. Waan hojjannu waan dubbannu hin beekna. Wanni guddaan diaspora irraa barbaannu maal akka ta'e isinitti himu? It's not your dollar. No. We want the dollar, but it's not the most important. The most important is toxic energy nutti hin ergina. Ummata ajjeefamaa jiru, hidhamaa jiru, beelli rakkisaa jiru, waan uffatu hin qabne, bakka bulu hin qabne. Summii itti gadi hin facaasinaa. Summii itti hin facaasinaa. Show your love for Oromummaa.